Ati stai singoli ti ada guste. Gia virati fakas guste ani. Halas. Gia dur wala kama ni fakas guste ani. Jana kasiti ti churun sul ilmo ko kutani kasiti ga te bo khara khara ba sul sul fon to ko. Sitton da kabiye ti nagal tula boromi aga jet. Silman robo kana kana ta kitena wani ti da ma. Asratti umman romo le akawa hubatu umman romo le duga jirtu akara barachu dandau. Wanne kun isin duubata mul'ataa jira dhugaadha wajjin argaa jirru haadhaan erga gargar yookaan wal hiiktanii addaan deemtanii waggoota hangam lakkoofsiiftanii jirtu. Ummanni Oromoodha kunoo dhagaa jirtu waan abbaa iluwaatii fi haadha iluwaa jidduutti taa'ame waan waggoota dheeraadha addaan turame jibbiinsi walii waan jiruuf waan abbaa kana haaluu haquu dhoksuun danda'amu isaa nama shakkisiisu. Kanaafuu ummanni Oromoo addunyaa kanarrartan abbaan amoon kan isinitti dhaammate foon takkaallee yoo taate isiniin jedhe. Foon takkaallee yoo taate biyya kiyyatti naafaa galtu ilmoon tiyya. Foon isii biyya Oromiyaa isaaniitti naa haa deebitu isiniin jedhe. Keessumaayyuu kanneen amma liivii kana keessa jirtan adaraa keessan sheer godhaa qoodaatii addunyaa kana wal dhagaa wal dhageessaa isiniin jechuu barbaada. Dubbiin kun dubbii ajaa'ibaatu deemaa jira waan ta'eef yeroo kamuu fi rakkoo kamuu kan mul'atuuf deddeebisnee isinii dhiyeessuu dandeenya. Ammaaf ammoo yaadota jiru irraa gulaalaati kan isinii himaa jirru. Gama keessootiin lakkoofsi illee maxxanee ture. Lakkoofsa abbaadhaa kallattiidhumaan bilbiltanii akka abbaa isii illee dubbisuu dandeessan akka fedhinna abbaallee kun akkuma fuul miidiyaa kanatti finnee isinitti dubbachaa jirru. Ulaagaa ilaa filamee kaayyoo isaallee akkamitti akka waan barbaaduu fi fedhinaa jireenyaa caalaa erga duute du'aa sana akka hawwaa jiru. Du'aan kun ammoo akka biyyaatti deebi'u Oromoo tanatti dhaammataa jira. Kuni garuu akka nam tokkootti bakka buutanii yoo laaltan akka ilmo Oromoo tokkootti amaanaan tokko yoo isinitti kenname joon obboleessa kiyyallee taate ilmo Oromoo irratti yakka tokko erga dalage. Haadha manaatii miti ilmoo Oromoo tokko irratti karaa maletti safuu fi dabaa shiraa wanti raawwatame tokko waan qalbii nama cabsee hedduu nama gaddisiisudha kun. Har'ammoo lubbuudhaan jirra fuul miidiyaa gubbaa dhufnee waan barbaanne haasa'uu dandeenya. Garuu akkas miti dubbiin. Dubbii akka barbaachisa beektu haqni kun ammooyyuu tokko biyyoodhaan dhabamuu hin qabu. Eega lubbuudhaan dhabamee biyyoodhaan dhabamuu hin qabu. Haqa biyyoo itti uffisanii irra tankaarfachuu jechuun abbaa dhoksuu. Abbaa ukkaamsuu dagachiisuu akka waan hin jirree godhuudha. Mee jiddumatti kanneen onlaayinii kana keessallee jirtan lakkoofsa isaatis isinii himuu dandeenya. Mee lakkoofsa keessan kan biyya kanaa furtuu yookaan bantuu kan itti argamu ammaaf bakki keessa jirru biyya Yaman magaalaa Adan qarqara galanaa eeriyaa bakka Kormaaksar jedhamutti argamna. Teessoon keenya magaalaa Adan ta'ee ammaaf. Abbaan gama fuul miidiyaatiin lakkoofsa bilbilaa kaleessa isin maxxansinee turre har'allee tamsaasa kallattiitiin namoonni footoo yookaan suura abbaa argitanii kiluwaadhaan wal bira jiru kan kaleessa argitan sun isuma kanaadha tamsaasa kallattii viidiyoo irrattillee kan argaa jirtanii. Isa biraa miti waan hin mallee miti waan maluudha dhugaa jirtuudha dhugaan jirree miti. Mee gamanumaan lakkoofsa keessan deddeebi'ee namoonni waan kanarratti kanneen hin dhageenye illee kanneen dhaganii bakka garaagaraa teessanii kan daawwataa jirtan miidiyaalee adda addaatti kan hordofaa jirtan kun abbaan isaa dhaamsota adda addaa isinii qaba. Ergaa inbooksis ta'ee bilbila harkarraatiin abbaa qunnamtanii rakkoo abbaa furuudhaaf mee lakkoofsa keessan itti fuufa. Torba. Sagaltam. Soddomii takka afurtamii takka xumurri isaadha jahaa jechuudha. Bilbilli kun mee irra deebi'a namoota kanaaf akka galuutti irra deebi'ama. Kun kana ta'etu hedduu isinii maxxansuu dandeenya. Kanatti waan dhaabbatu obboleeyyan kiyya kun hedduu waan nama gaddisiisu hedduu waan nama ajaa'ibsiisu. Bilbilichi isaanii 77 931 46 6 77 931 46 6 Bilbilli kun ammoo biyya Yamanii bantuu isaa ni beektan jedhee amanaa pilaasii 9 6 7 kanaan banamaa pilaasii 9 6 7 yoo gootanii bantuu
bilbila biya yamani tesona banki sa jiratu biya yaman magala adan area ni sa kormaksar kesa ti argamu sababni abamba kakana jirachu dande duran jirenyi sani magala sana ture jibinsi magala sana kesa ti kamulate tate barkum lama digdami toko marchi jiasa dafa gabuja torba manaida kesa ti ilman oromo badi toko maleti oromo di bafri shantama ol kantano gare motuma shifta utiti bombing gubatani sababa san hedun oromo da irira tibani irira sanarra chonqorfamani tumamani ibamani gama biya yama magala adantanati darbamu dandamni arra turti wogala matif dema jiru bakkana abban namota wan sanati hirmate kirmachise ke sa tokoture arra moyu wan malle yero itas debu namonni sabeku nuti warri bira jiru eddu wan magaddisi suda kannen imbekne le baru dandesan gafa oromo namadi ba afuri fi shantama biya yama magala sanake satti jia torba jia sadafa gaf gujia torba manaida ke satti badi to ko male leganna nyata geggesani dirqamu manu nyachu qabdani jo nyata didana modu ka falu qabdani malaka sinra nu barbaachi sa jani malaka sin qabnu nyata ke sani sin fenu jennan carrani sin qabdan du'a af kaadi mamtanir tu kanjedu bombi ti darbatai wansan lubun ilman romo dibba furi shantama biyu makana ke sabadde gaba san abani si worra sagale ta aturu ke sa adu jalatti ku fe ulana ma duratti afie nan guddoda argajirtu gujato ko daddabe belay e bodde jede iddo sana oton diemin quqama oromum ma qabuf dirqama lamumman namarajirtu wa sanati hirmate gode ture arramo arkun arkanyati je turumon bekus dabdan nuti worri beknu nuti worri argu isini ibsu dan denya isini sirra barachu dan desan arrataten kun kalesa ilman oromo ilmasa godate ilman oromo boleyan isa godate kan duan harka arabota ti rawata misun anfon ko ti rafun dan dau jede isan sanab lallaba falmature mati sati debi ame ilmon isa arkumantanen yero akata sati lubun ilmo isa da dabamtu ummata oromo tis gadda guddatu dagama kesa yu abban isa wan kana san jede sini himu dandau injiru hangam ilmo namati miti ilmo abba qabdu miti abba ilmo qabu miti oromo ni bira tari hiriyo ni man tokko yo isin bira akantani ti arkana matin ajjefami bala kon kolata ti due dugati bishanti wan tokko tae adunya kana radieme hangam lafen kesa ni sin caba hangam isin dallan siza arraban amu kuno kalesa oromo asiti dibba afuri shantama dute gadda ture wan qabun gargara ture asi iya ture jarci kun kartona kana gubba bure sagartia sagale ilman oromo ti jede dallane wan godu dabe lubbu takiti qabutana kara mirga namumma yokau dabata juenechi si arje damu kanatti biya sera qabdu ke satto sontane biya sin ke sajir san ke sat namni akamiti duu danda ajede sagale kana kase namota nu ka kasa turu ke sa abba amun isa adam mahamadi arramo buleti tenya ilmo disada hilwa yokau amun isa adam mahamad arra sadarkan isin ke sajirtu sadarka